Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya, jirra jirtu isin jechaa jirra. Daawwattoota keenya, salaamtaan tiyyaa to'annee irraa kaatee bakka jirtutti isin hundaa dhaqqabdu jechaa, daawwattoota kiyya, nagaan haa qabdan, nagaan isinii qabaa, jajjabaattan. Wallaahi numa jirra gaa. Duniyaan dhuftee maaliin dhuftee jechuun keessan hin oolamu. Akkuma waliin quba qabnu san, wallaahi har'a waaniin jee isinis himuuf isin qabu, wallaahi tana tana jee waaniin isinii himuuf isin qabu. Dheengadda guyyaa 2 dura viidiyoo obboleettii baartuu isinii mareetiin jira. Achi jalatti illee nama hedduullee kaanillee na arrabsee, kaanillee waan fedhe naan jedhanii. Haa na arrabsanii, inshaallah, ani arraba hin qabu, nama arraba qabuun nama arrabsa. Nama hedduun na arrabsee, baga na arrabsanii. Silaa namni na arrabsuu fedhe san miidiyaarra na arrabsuu mi, qaamaan na bira dhufee na arrabsee homaatii miti. Warri na arrabsallee warreen magaalaa sanaa keessa jiru. Warreen halaala akka naan arrabsinaniin beeka. Warreen magaalaa sanaa keessa jirtan, hoomantiidhaan na arrabsitan, galatooma. Ani dullattii isii miti, dulloomus gahii rabbiiti. Alhamdulillah, dhaleetiin dulloome, titichina keessatti hin duune. Alhamdulillah, jaarsaan qabaa, ilmaan hin qabaa. Warreen dullattii naan jettanis galatoomaa, baga naan jettanii. Laakiin dhalaa taate, dhiira taate, warreen koomantii sannaa keessan galatooma. Koomantii sannaa kaa'uudhaaf galatooma. An isinnallee arrabsa, an ammoo isin hin arrabsu. Inni waan arraba hin qabneef, nama arraba qabuutu zamana ammaa keessa nama arrabsa. Baga na arrabsitan. Arraba sangaa waan arraba arraba hin qabneef hin aaru. Silaa abbummaan fedhe ol ba'ee waan fedhe naan jee illee hin aaru. Isin na arrabsaa, galatoomaadha isiniin jee warreen na arrabsitanis. Takkanaatii, kabajamtootaa fi daawwattoota keenya, duniyaan maaliin dhuftee har'oo maal jechuu jechuu deemtiin jechuun keessan hin oolu. Akkuma waliin beeknu sana, edaa viidiyoo baar tuub gadhiise agartan. Wallaahi wallaahi, hedduun an viidiyoo sanirraa namni waa beeku, namni jala yaani waan san ilaa viidiyoo namni isin alaa kulliyaan, namni viidiyoo san ilaa dhumaan laale, viidiyoon san gorsa of keessaa qabdiisi, waa hedduu of keessaa qabdi. Waa hedduu namni viidiyoo san laale waa hedduu of keessaa qabdi. An akka mataa kiyyaa viidiyoo san laalee waa hedduu irraa naa gale. Waa hedduu irraa naa gale. Obboleettii teenya Fatiyaatu, rabbiin gaa wallahi imaanaa kan dhufu. Mush gaa nama du'e qofaan imaanaa fi sabrii sin jedhanii, ka jiruunis imaana, imaana duraanuu imaana ni qabdi. Wallahi imaana, imaanaas rabbii haa kennu. Duraanuu imaana kanneefi jira, ammallee rabbii imaanaa kennuuf hin jaa. Wallahi cinaa cinaa qaqqabee jira gaa, cina cinaa qaqqabee dirreen baasne, dirreen baasne baar. Wallahi cina cinaan gaa nama waa beekutti nutti himu jira. Nama hundattuu ilillee afaaniin beekuun isinirraa ussisiisee jee, afaaniin beekuun isinirraa ussisiiseetiin jira. Way isin qaaqu jirti, an afaaniin beekuun isinirraa ussisiiseetiin jira jee. Hay daawwattoota keenya, nuti eelilleen eessa dhabamte? Alhamdulillah, baar dhiiftee jirti, baar dhiiftee jirti. Eeguma rabbiin baar jala hambise alhamdulillah inneetiin hundinuu miidiyaa irraa dhabne. Micoon sun eessa kuttee jeetiin, walaa YouTube irratti nagarre, walaa nama isii dubbatu nagarre. Ani eessuma kuttee? Alhamdulillah, bakalaas bultiin Fatiyaa oogutee jirtiiti. Eeguma micoon tun deemte alhamdulillah jeetiin gammadu jira. Amma immoo ol deebi'ee baar eda isinirraa ussisiseetiin jira, isinit dubbachuutti ni jirti, afaaniin beekuun isinirraa callisiseetiin jira jee. Ahaa, baar keenya, obboleessa kiyya, wallaahi anarrillee sumaaniin jaa. Namni tokko tokko gizumaan afaanuma nagayaatiin baar kabaja qabaa, baar naman tuquu jee asirratti waan hedduu haasa'u. Ati baarni jaalattaayii, baarni jaalattaayii nama hedduun naan jee. Ani obbolummaadha malee jaalala odoo hin ta'in, ani nama jaarsa qabu tokko baarni jaalattaa jedhanii nama meeqaa ta'u koomantiidhaan ati baarni jaalattaa naan jedhan. Haa jedhanii, maal rakkoon qabu? Ani waaniin isa kabajuu fi edammoo baar akkasan sirraa nahin afaaniin beekuun isinirraa ussisiisee. Inni wal quba qabdan jechuu kabaar wal quba qabdanii ilillee hojii wal quba qabdan moo akkamin nurraa ussisiisuu dandeessi? Isinirraa ussisiisee, siifi ilillii wal quba qabdan kabaar, ammallee waa jalaan galle jechuudha. Wajjuma jirta jechuudha moo akkam jechuudha? Numaafuu galuu diddeewu. Shariyaan afur hayyamtee, ee afur hayyamte sana, afur hayyamtee. Shariyaan afur hin hayyamnee hin jennu nuti. Afur hayyamte, akka afur hayyamtees ni beeyna. Laakiin haruma seeraatiin jaartii fiitiis hayyamsiisatanii yoo fuudhuu feete, garteemi jaartii teetirraa, garteemi waan jaartiin tee hin feenee miti, jaartii teetii hojii wal mari'attee yoo fuutees rakkoo hin qabu kun. Kun rakkoon qabu marii marii barbaaddi. Amma immoo isinirraa ussiseetiin jiran illi afaaniin beekuun isinirraa ussise yaani wallahi fatiyaa dhiisi nutuu aarree jirra baar. Fatiyaa dhiisi nutuu sitti aarree jirra. Wanni akkasii sirraan eeggamu. Akkamitti akkami gaa akkamiitu akkami afaaniin beekuun isinirraa ussiseetiin jiraadha. Ha? Edaa wal kokkoflu jirtaar. Viidiyoo irratti gizee laalu baar koflu jira nama gammachuu qabu tokko na fakkaatan. Takkaa isaa hanqa nuti viidiyoo amma duraas ni marraa yaani gizeen akkana laalu gammadee kokkoflee akkanatti viidiyoo mare. Gammachuu san keessa bilaash gammadee akkasitti hin kokkoflu. Inni oluma quba qabda immoo malee yaani bilaashii miti haa bilaash akkasitti haa namni lafaa ka'ee akkanumatti hin kokkoflu an akka mataa kiyyaatti akka hin beeku. Takkanaatii kabajamtootaa fi daawwattoota keenya irra deebinee akkasumatti haati manasaa Fatiyaa Tube gartan viidiyoo amma xiqqoo dura viidiyoo gadhiistee jirti isiilleeni wallaahi miskintittiin hedduu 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 siis niin jaalladhaa Fatiyaa tiyya wallaahi waanin tana tana je'ee siis hin qabu akkuma duraaniis abbaa mana kiyyaa niin jaaladhaa irraa murachuu hin danda'u silaa naan mari'ate Yoo fuudhuu fedhes niin fuusisaa maaliif nat taphataa jette. Naan mari'annaan anuu niin fuusisaa waanin isa jaaladhuuf jette. Maasha Allah. Dhalummaan akkana namaan jettu ni jirti. Dhalummaan tanii hoo waan jaarsi kiyya jaalate niin jaaladhaafi ta fedhee hoo na fidete nama niin fuusisaa jiru tokko isin. Nama niin fuusaa. Silaa amma isiin mari'ate illee namni fuudhaa jeen illee nama if booda deebi'uu miti. Isiin le'innoo maaliif na duubatti akkas naan jee na sobu jiraadha. Na sobu jiraadha. Nan sobinii wanni irraa aartu malee silaa inni itti fidate illee nama fuusu tokko isiin. Wallaahi an fatiya yaani nutillee nuun galle baara isaa fuudhee isin agarre isaa ililli hojii jiruu isin agarre fiidiyoo ammoo gisee ilaallu fiidiyoo kophaa isaan maru jira walaa ililli fiidiyoo marutti hin jiru afaaniin beekun isinirraa ussiseetiin jira jee akka itti ussisiise gaa isumaa beeka akka itti ilillii nurraa ussisiise isumaa fi rabbii tokkichaa beeka yoo dhugumaan akka inni ussisiise san ta'e akka itti ussisiise rabbuma tokkichaa beeka ati akkuma duraanis obsitee waa hunda fudhattee imaana qabdu sanatti ammallee akkasumatti rabbi imaana si haa kennu. An waaniin siin juu hin qabu. Loluus waaniin fidu hin qabu. Lallabuus nagee afaan hin banin duniyaa. Duniyaa ati sin naqu afaan hin baninii ja'anii sababa keetitti nama meeqaan na arrabsu jira obboleettii tiyya qaalii. Ani siin jaaladha siin kabajaa saniifin si cinaa dhaabbadhee lolu jira waan biraatiifi miti. Ati baar ni jaalattaa waan biraatii mi us sin naqu sin galchu janiiti afaan na banu jiran as jalatti. Sanilleen nama hundaa miti nama na beeku haa galatoomanii san nama hinaaffaa tiyya qabu yaani ana arraba hin qabu kana arrabsees baga na arrabsanii anarrallee borullee fatiyaa niin jaaladha. Baarillee isaan isaan lachuutu nin kabaja. Fatiyaa immoo nin jaaladha. Hanqa namni obboleettii fi jaalatan obboleettiin ta'u hojii dhalatanii miti. Nin jaaladha nin kabaja. Warreen duniyaa Fatiyaa bira dhaabbadhu jettanii akkasuma ani akkuma duraanii sanii arrallee daawwattoota kiyyaan Fatiyaa cinaa nin dhaabbadha. La'innoo wanni hin godhuutu hin jirree baran amma. Amma reef viidiyoo isiin marte arke isiin nama yoo dhugaa natti hime duraanii wa'ada seeneefi Yoo fuudhuu fedhellee nin fuusisaa jette. Wa'aada seeneefiitiin jira jette jechuu daawwattoota keenya. Wallaahi an arra wahumaan tana tana jee dubbadhuu isin qabu isaa fuudhee isin agarre isaa hojii jiruu isin agarre. Akkas jennee dubbachuudhaaf waan ijji waan agartee himtii jan waan takka hin agarre. Amma immoo wanni viidiyoo tanarraa beeynu nuti wanni baarraa dhageeytii fi isa afaan isaa irraa dhageenye ilillii isinirraa ussisiseetiin jira. Akkaan isinirraa ussiseetu isinirraa ussiseetiin jira. Isii yoon fuudhees maali intala Oromooti jedhee dhuga intala Oromooti. Isiinis intala Oromooti, Fatiyaanis intala Oromooti. Nuti ilillii intala Oromooti mitiin jenne dhuga intala Oromooti. Laakiin afaaniin isii quban qabu, ilillii quban qabu, haadha Hamzaa wanni naa giyaan jirtu je'ee Haadha Hamzaati hojji gaa bultii isaanii walitti deebi'an maashaallah baatii takka moo maal waa'ee takka nageeya malee waa takka hin dhageenye. Dheengadda sababa obboleettii isaatti isii ichi geeyse Fatiyaan bilaashii miti baarii wal quba qabdan irratti anilleen viidiyoo san isinii mareetun ture. San irratti wallaahi obboleettiin baarilleen na arrabsitee daawwattoonnillee namni cinaan takkaa Nama hedduu ati maaltu si galchaa duniyaa sin galchuu obboleeyyan hedduu sin galchuu naan jechuu turanii dhuguma nan galchuu leennoo fatiyaa tana waan hin jaaladhuufi waa'ee isii tana nan haqa malee waa'ee nama biraa nan naqu. Waa'ee nama biraa irraa naasa'u. Irraa naasa'u daawwattoota kiyya agartanii jirtanii isii tana waan hin jaaladhe waan hin kabajuufi dubbii isii tana nan haqa. Ammallee isaan lameen jaarsaa jaartiidha. Jaarsaa jaartii jidduu nulleen naqu nulleen galchu. Amma immoo roorroo itti naqnu. Roorroo hin furannuufi ittillee naqnu. Roorroo Fatiyaa arrallee borullee roorroo Fatiyaa hin danda'u daawwattoota kiyya. Akkuma waliin beeknu sanitti roorroo Fatiyaa hin danda'u. Roorrifamte taanaan akka obboleettii takkaatti cinaan dhaabbadhaan. Akka obboleettii takkaatti arrallee Fatiyaa cinaa dhaabbachuudhaaf qophii. Namni Fatiyaa roorrisnaa kajuu taate Fatiyaa cinaa dhaabbadhuudhaaf qophii. Abbaa manasii inni abbaa manasiiti. Abbaan manasii akka itti roorrifne ni beeka. Yoo dhugumaan micoon san jiraattee baar isii as baasu taate san kaa waliinuu itti ce'an. San waliinuu itti ce'an nu hundinuu magaalaa sanaa keessa jirra san rakkoon qabdu yoo dhugumaan micoo san kaas baasu taate. Laakiin gaa ijji waan agartee fi waan dhageessee himtii jaan nuti immoo dura waan takkaa san dhageenye isiis isiis baarii ah ililliin baarii hojii jirtis jechuus hin dhageenye hanqa duraanii oofan oofan eegas booda hin dhageenye isaa isii hojii deemus hin agarre waan ija teenyaan agarre waan gurra keenyaan agarre dhageenye san himna. Guyyaammoo immoo ichi gurra keenyaan dhugumaan akkuma inni jeesaniiti isinirraa ussisee jee akka ussisanitti isiin ol kaatee ammaa dubbattee ammaa waan takka baar dubbate san kaa nutis ni beekna hoggaa san. Hoggaa san nutis akka nama takkaatti Fatiyaa cinaa dhaabbachuudhaaf qophii. Fatiyaa cinaa roorroosi hin dandeenyu Fatiyaa cinaa dhaabbachuudhaaf qophii. Warreen Fatiyaan nama hin qabduu jettan nama hin qabdu Fatiyaa maal jettanii wanti jettan Fatiyaa cinaa dhaabbachuudhaaf qophii. Dhuguma nun galchu akkuma nun galchu jenne saniin roorroo isii hin dandeenyu. Roorroo isii hin dandeenyu roorroon isii roorroo teenya. Isiin roorrifamte taanaan nutis roorrifamne. Jaalattanis jibbitanis warri as jalaan koomantii akkas jettanii naa keessan arrallee borullee Fatiyaa cinaan dhaabbadha. Akkumaan yeroo ganamaa Fatiyaa cinaan dhaabbadha isin hin jeessan garteemi arrallee cinaan dhaabbadha. Faradduu warri cinaa fiidanii ati isin galchu isin galchu jettan isinuu faradduu isin hin galchine yoo. Ani waa'ee biraa bultii namaa diigutti hin jiru. Bultii Fatiyaa diigutti hin jiru. Bultiin tee sirraan diigamin jeetiin hin cinaa dhaabbachuu jira malee bultii Fatiyaa diigutti hin jiru. Faradduun tee isin warri cinaa shuk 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 jettanii cinaa fiidanii intas sin galchu. Duniyaa fokkottu dullattii naan jan. An dullumina illee hin qabu alhamdulillah dullomullee gahii rabbiiti. Dhaleetiin eerumee akkasi dulloomus dulloome warri dullattii naan jiru titichina keessatti hin duuneeni. Tamaam haadha ilmaan afurii. Ani duniyaan haadha ilmaan afuriiti. Dullumina hin qabu alhamdulillah gaa jiruu biyya namaatutu jiruun biyya namaa dullattii Xiqqoollee dullatti gooti. Dulloomullee gaa yoo dullatti isiniif fakkaadhallee gahee rabbiitiin si isiniin ja'a. Warri achi jala yaa dullatti yaa fokkottu jettanii taafaan ballafuun tanaan jettan. Galatooma na arrabsuu keessaniif nam takkaan na arrabse laakiin shaksii takka nama lama sadiin na arrabse daawwattoonni kiyya akka na jaalatu akka waa naan hin jenne isiniin beeka. Warreen na arrabsanillee warra magaalaa sanaa keessa jirtanii Abalu abalutti warri na arrabsitanillee isiniin beeka galatoomaa na arrab na gad xuyxanii na laallattanii fiidiyoo tiyya aakhira fixxanii na arrabsu saniifu galatoomaan isiniin ja'a laakiin duniyaan arraba hin qabdu bishaan irra xaliilaasii bishaan irra bareeddiisi warreen na arrabsan san isiniitutu arraba qaba. Warreen na arrabsuu feetan qaamaan na kootta ati takkanaa takkanaatii jaa miidiyaa irratti akkasitti ol baatanii koomantii naa keessanii na arrabsuu keessaniif galatoomaa ammallee itti deebi'aatii jalatti koomantii waan hin taane jaa duniyaan nama qish jiru miti. Nama qish jiru miti nama isi fokkina isin jettan sanii fi dullatti jettanii arrabsan san garteemi nama arraba qabuu miti. Tamaam takkaa namni na arrabsee hin beeku miidiyaa kana gubbatti. Ammoo ati fakkaattuun akka teeti ta sammuun irruu tachi jala koomantii naa keessan galatoomi. Galatoomi. Takka naati isin dheereessitiin jira. Kabajamtootaa fi daawwattoota keenya arrallee borullee duniyaan Fatiyaa hojii jirti. Fatiyaan rakkatte taanaan anis rakkadhe. Fatiyaan cinqamte taanaan anis cinqadhe. Yoomiyyuu isii bira dhaqeeti isiniin maraaf ka hundattuu Fatiyaa maali maali warreen jettan arrallee borullee cinaan jiraati isinilleen ichumaan nu daawwadhaa nu jajjabeessaa isiniin jaa kabajamtootaa fi daawwattoota kiyya hanqamee gaa dhugumaan akkuma jeesanitti abbaan Hamzaa yoo ka isii ol baasee wajji haasa'u jiraates yoo ka isii wajjiin dhoysa jiraatu taates amma dura hin dhageenye. Inshaallah viidiyoo biraa qabannee isin dhufnaa. Inshaallah gammachuu malee wanni takka hin jirtu. Isinis du'aa nu godhaa isinin jennaa. Daawwattoota kiyya, hangaan viidiyoo biraa qabadhee isin dhufu, baay'ee baay'ee nageetti.